warra keenya akkam jirtan nageenya badhaadhaa jajjaboo dhimma Oromiyaa qabannee isinii dhufneera. Oromiyaa ammaan keessa ooltee bulte. Keessattuuyyuu mormii haaromsa Midrookiitiin wal qabatee dhiyootana godinaalee Gujii lamaan keessatti dhoowwan irratti haasa'iisaaf dachaanee jira. Midrook cufamtee jirti. Uummati karaarra ba'ee jira. Hedduun namaa miidhamee, hedduun namaas du'ee jira. Uummataa fi mootummaanis iddoo tokkotti ammoo walta bu'iinsa uumanii jiran. Dhimma kanarratti mari'atiisaaf keessummoota hayyoota garagaraa addee qabadheen isiniif dhiyaadhee jira. Isaan keessaa tokko Daani'el Bariisoo Areerii Sweden irraa, Abbaa Diimaa Guyyee achuma Sweden irraa, Alamuun Sokoraa ammoo Kanaadaa irraa jira. Teeknishaanii keenya Fuwaad Siraajii nu waliin jira. Turtii nu waliin gootanuuf gamanuma asiin galateeffata. Hirmaannaa OAS akka gootanuun barbaanna. Keessattuuyyuu OMN bakka isin hojjettuuf hin hojjenne beekisaa fi biyya irra jirtan addee daawwatiisa jirtan jala kanatti koomenti godha. Yoos akkasin waliin jirtan beekisa dandeenya. Warra keenya baga nagaa fayyaan dhuftani. Dansaa Maarree Galatoomaa ulfaadhaa Daani'el sirraa jalqabaa gaazexessaa oduuf haala jiru maraayyuu hin beekta waan ta'eefuyyuu mormii hardhaaf kale'eetti godinaalee Gujii iddoo garagaraatti namooti du'anii jiranii keessattuuyyuu adoolarraa namni 7 du'ee 10 ammoo madaa'ee jira. Shaakkisoon kaleen cadheessaan fincilaa ooltee hardha ammoo fincila san diiddee cadheessa san diiddee utubaa gurguddoo sarara ibsaa kagara Midrook deemu qaarsisiisaan ujjummoolee bisaanii tarsaasisaanii Midrook harka mirciirtee hujii dhoggitee jirti. Tolaan adoon ta'in giddiin jechuu kiyya warri moggaa lafaa jirulleen qe'ee beeraa lakkisee mormii ijoollee lakkisee marii maanguddoo dhiisee hidhatee gara cinaa lafaatti deebi'ee jira. Aariin rifuun muddamiisi kun martinuuyyuu abdii fi gaddaa fi gammadi lafuma Gujii tana gubbaatti torbaan tana waan uumame keessaa waan tokko. Coraan namaa Daani'el maal fakkaata? Miirri Gujii keessa jiru yeroo ammaa kana keessatti maal fakkaata? Mee haala waliigalaa keessummoota teenya barsiisi. Egaa fidansa galatoomii badhaasa Duraame akkuma ati nu baante miidhaan guddaan kan irratti dhaqqabde nama keenya irratti adoola irratti gara miidhaatti dhufiisan duratti haala godinni Gujii keessa oole keessattuu mormiin kuni bifa finiineen aanaa Boora'ee aanaa Girjaa jechuudha godina Gujii baa jechuudha. Girja jechuun aanaa gannaalee gamaa jalaan baaleen daangessa jechuudha. Aanaa sallee keessatti mormiin taasifamaa ooleera. Aanaa sabbaa boruu, aanaa aagaa waayyuu akkasuma karaa aanaa gooroo doolaa harqallootti illee namni diqqoo mummufatee illee akkuma tinuu jettee cina deebi'eera. Ta'a doolarraa yoo jalqabe adoolarratti akkuma beekamu godina Gujii keessatti Gujii lamaanii keessatti eegga mormiin haaromfamuu haaromsa warshaa warqii Midrook laga dambii mormuudhaani erga jalqabamee torbaan lammaffaa fixuuf deemna gara torbaan sadaffaa deemuu fi
akkuma beekamu Adoola irratti guyyaa kaleessaa iddoo garagaraatti mormiin kun haaluma gaariin deessifamaa ture torbaan guutuu fi dura irratti lixa Gujii jechuudha gara Bulee Horaatti gara Fincaarraatti illee agaaziin uummata san ukkaamsite hidhaa fi rasaasa madeessuu achirraa jalqabdee aanaa dudda daawwaa magaala Fincaa'aa jechuudha torbaan darrite keessa. Takaleessaa immoo baasa. Bulee Horaa agaazii akkasi godhee takaleessaa tun baasa magaalaa godina Gujii baha magaalaa Adoolaa irra keessatti kan uummata keenya akkasi miidhaa ture poolisii Oromiyaa tunuu walii lama akkuma naannootiin adda poolisii Oromiyaa isin jedhu humna bittinneessaa poolisii Oromiyaa jechuudha. Poolisii Oromiyaa tun Adoola irratti haleellaa kaleessa qofan jalqabnee kaleessa lubbuu nama baache malee torbaan darrite gaafa wixataa jechuudha gaafa mormiin tun dhootu torbaan darrite keessa magaala Adoolaatti kolleejjii barsiisummaa Adoolaa jechuu ittuma seenanii kilaasii yookiin daree barnootaa keessatti barattootaa fi barsiisotatti boombii aaraa foddaan darbatanii itti seenanii barsiisaafaa gabbuusanii tumani jechuudha barsiisaa kolleejjii Adoolaa keessatti. Torbaan darrite poolisoonni Adoolaa tuni hammeenna kana jalqabdee kaleessa nami hiriira guddaa bahee nami guddaan lakkoofsaan guddaa gara 30 ol ta'u magaala Adoolaa wayyuu tana keessatti bahee jennaani kaleessuma torbaan darrite keessa barattootaa fi barsiisotallee nama 18 go'a hidhanee turani beette kolleejjii Adoolaa keessa kolleejjii barsiisummaa Adoolaati. Nami hiriira bahee guyyaa kaleessa akkuma beekamu labsiin gabaa lagannaallee jira magaalota adda addaa keessatti taasifamaa oolee ture. Magaala Adoolaa tana keessatti labsiin gabaa lagannaa tullee numa jirtee uummanni bahee namni 30 oli kun magaala Adoolaa keessatti nama kaleessallee nama hedduu hidhamee mormii kanaan wal qabatee jechuudha. Kolleejjii barsiisummaa Adoolaa kanallee barsiisotallee dabalatee nama hedduu hidhanee hunni dafee dhaqqabaa poolisii Oromiyaa yookiin hunni kora bittinneessaa poolisii Oromiyaa kun torbaan darriteeyyuu nama hedduu hidhanii kaleessallee ganamaa kaasanii nama hidhanii jennaan uummanni qeerrooni waajjira poolisii dhaqanii nama nuu hiitan nuu baasaa jedhaniin nama nuu hiitane nuu baasaa nuu kennaa jedhaniin achi immoo isinii kenninaa jette poolisootillee amma jidduu tana maanguddoon abbootii amantaallee jiranii isinii kenninaa nama kana nurraa qabaa jetteedhanii poolisootillee achi immoo jidduutti ajajaa koomaandaraa humna dafee dhaqqabaa yookiin humna kora bittinneessaa poolisii Oromiyaa kana nama koomaandare Ayyelee jedhama ajaja kennee dhukaasaa jedheeni nama achi baye nama keenya gannuu dhiisaa jedhee waajjira poolisii Adoolaa jidduu fuuldura bayee taa'e uummata nama 30 geeyu kaan akkuma gaafa bushooftuu kaan boombii aaraa ga'itti dhiisanii rasaasa ga'itti dhiisanii uummanni akkasiin dhume jechuudha kaleessa galgala jechuun gariin akka odeeffadhee achi bilbila namoota gara garaatti bilbilee dhageetti isaanii nami du'e kun waajjira poolisii sanduuraa bishaan kuufamee jira diishii kana keessa bisaa eelaa kana keessa seenee dhumee nami jedhanii poolisii akkasitti himti garuu uummanni ka jedhu akkasii mootii hospitaala Adoolaarraallee mirkaneeffadheera. Nami rasaasaaf boombii sanii ukkaamame nami kun walirra bahee akkasii akka du'e mirkaneeffadheera. Akka isaan jedhan sanii mootii namni walirra bahee hin duune namni rasaasaan dho'ame poolisoonni adoo dura hiriira kanarratti boombiin darbiin rasaasaan roobsinuu ganamumaa jechuudha. Nama tafii deemu nama lamaan seensuma magaala Adoolaa naannoo bakka Kuchoo jedhamu irratti tokko hojjetaa mootummaati Magarsaa Badachaa nama jedhamuu fi Yohaannis nama jedhamu rasaasaan rukutanii ganuma san riiferii gara Hawaasaa erganii
Saniin duuba immoo gara sa'aatii duubaa poolisoonni kun uummata akkasitti rasaasatti roobsanii akkasiin reeffa waan nama gaddisiisaati nama ajjeesan san fuudhanii waajjira isaaniitti galfatanii reeffallee dhoogganii yoommoo reeffa kana fuunee amma uummata biyyaa kennine warraa kennine gujii yaa'ee nu fixa jedhanii reeffa akka mi'aa kaan waajjira isaaniitti galfatanii irra bulanii higa waajjira galfatanii agaazii yaammatan. Kan agaazii yaamelleen poolisuma Oromiyaati. Uummanni erga nama ajjeesaniin duuba erga barattoota qeerroo fixaniin duuba poolisii agaazii yaammatanii agaaziin kallattii sadiin jechuu karaa nageelleerraan karaa dilla kibbarraan karaa uraaqaatiin akkasuma bulee horaarraa gara adoolaa dhufanii halkan dhaqqaban jechuudhaan halkan salli erga dhufan agaaziin tulleeni dhukaasuu jalqabdee agaaziin dhufte tun gara konkolaataa 10 jedhanii dhufanii magaala adoolaa marsanii itti bariisisanii barii tanalleeni akkuma social media irratti post godhaa qoodaa turree nama daldalaa shaakkisoorraa obboleettii isaa deettee hospitaala adoolaatti deettee isii gaafachuu nama deemu hachee biluu naannoo seensuma magaala adoolaati achillee dhaabsisanii rasaasatti roobsanii ajjeesanii akkasuma agaaziin uummata tumaa oolanii hidhaa oolanii hadha ta adoolaa ta fakkaatti akkasuma agaaziin nama hidhaan uummata qofa adoon ta'ini kantiibaa magaalaa adoolaa itti aanaa kantiibaa jechuudha magaala adoolaa nama caalaa waaree jedhamullee hiiteerti maaliif VOAdhaa fi sagalee kennite jechuudha hidhaneeranii maaliif jennaani yoonni kaleessa VOAdhaa fi VOA sagantaa afaan Amaaraatti yoonni haasaa kennu dhukaasni agaazii fi warri nama fixen kun dhukaasanu bilbila itti aanaa kantiibichaa keessa dhaga'ama jechuudha VOAn qilleensarra oolchee kanuma maanu saaxilte jechumaa hidhanii natti fakkaata. Ammallee nigaa akka hospitaala adoolaarraa mirkaneeffadhetti nami gadin bahu agaazii har'a wixii nama dhooggitee nama karaa deemuun qaddiin tuntii rasaasaan rukuttee hojjetaa hospitaala adoolaalleen karaa deemu sodaatee nami hojiin seenne nama rukutamee dhufu nama mada'ee dhufu nama miidhamee dhufu hojjetaan hospitaala adoolaalleen tajaajiluu fi hir'inni hojjetaallee akka mudate akka dhalate har'a barameera. Achirraa immoo yoo gara aanaa gooroo doolaatti gaddeemne ijoolleen nami adoolatti ijjeefaman keessa ijoollee lamaan ijoollee gooroo doolaa aanaa gooroo doolaa ijoollee harqallooti. Mee sana dura namoota ajjeefaman jechuudha. Namoota ajjeefaman maqaa isaanii akka hospitaala adoolaarraa mirkaneeffadhetti. Higa ammaatti akka hospitaala adoolaarraa mirkaneeffadhetti namni du'ee reeffi gara hospitaalaa ergame poolisootilleen ijjeessanii waajjira isaanii bulfatanii reeffa higa gara hospitaalaan nami fidanii nama 4 isaanillee Amaanu'eel Dastaa Ayyaanoo Goobaze'ee Tasammaa Alemboo fi Guutaa Didhaati. Guutaan Didhaan kun dureessicha abbaa qabeenyaa ganama kana ijjeefame hospitaalli reeffi namoota kana hospitaala magaala adoolaa keessatti argamu magaala hospitaala adoolaa akka dhaqqabe hospitaalarraa mirkaneeffadhee jira. Akka hospitaalarraa mirkaneeffadhetti namoonni 4 du'anii poolisoonni reeffa kana achi fidan yookiin namootillee yaaluu fi achi fidanii warri achi du'een kana alatti kan daandirratti du'anee ka achi warri reeffa fudhatee gara hospitaalaan dhufinillee akka jiru hin dubbatanii hin jiran jechuudha. Amma akka namoonni jedhaa jiranutti namoonni du'an gara nama 7 olii ganee jiraniiti. Namoonni madaan immoo nama 11 ol ga'ee jira. Kun qofti adoolatti akka hospitaalarraa argadhe immoo ragaa hospitaala adoolarraa argadhe immoo nami mada'ee hospitaala adoolaa dhufe nama 6 isaanillee maqaan isaanii Gaaddisaan Eenqoo Gumii adoolaatti yaalamaa jira.
Kottoola Teeyyoo riiferii gara hawaasaa ergamee jira. Miidhaan guddaa irra geettee jechuudha. Barataa kolleejjii Adoolaati namni kun. Akkasuma Magarsaa Badachaa. Magarsaan Badachaa kun hojjataa mootummaati. Rasaasaan rukutanii nuti rukunnee jedhanii adoonu dheetu kufee miila cabe malee miila madaa'e malee nuti rukunne jettee poolisii Oromiyaatuun hospitaalli Adoolaa ammoo raajii kaasee rasaasa keessatti argee fuudhuu dadhabee riiferii gara hawaasaa erganii namni kun hojjataa mootummaati. Magarsaan Badachaa kun riiferii gara hawaasaa ergameera. Sadaffaa arfaffaan immoo Habtaamuu Yohaannis namni kullee riiferii gara hawaasaa ergameera. Neenqoon Saafoyii Adoolatti yaalamaa jira. Addisuu Alamayyoo Adoolan yaalamaa jira jechuudha. Nami jaan hospitaalli Adoolaa galmeesse nami mada'ee akkasii. Ammoo namooti du'anii Adoolatti kaleessa wareegamanii poolisoonni Oromiyaa ajjeesan. Waan si dhibaa namni nama fixe agaazii mutii Adoolatti poolisoota hora bittinneessaa Oromiyaati. Uummanni akka maleetti gaddee jira. Iddoo biraatti komaandaroonni poolisii Oromiyaa uummata Oromoo irra goranee hidhaman jechuudha. Akka komaandari Magarsaa dhufeeraa fa'a. Komaandaroonni godina Gujii immoo uummata agaazii caalaa kan uummata fixeessi jechuudha. Ijoolleen kaleessa Adoolatti wareegaman keessaa lama ijoollee aanaa Gooroo Doolaa ijoollee Harqallooti jechuudha. Uummanni Harqalloo Gujiin Harqalloollee hin mufatee nami waan qabulleen fudhatee cinaa magaalaa as yaa'ee nami gammoojjii kun kama waliin beennu. Egaa yoo sitta galte atillee ciitteen duutu teetteen duutu ajjeesaa yoo mana sitta dhufani ifirraa liffachuullee waanuma jiru. Uummanni kulleen waan qabatu gadi guuratee yaa'ee nami akka malee ajjechaan akkas godhan sun nama akka malee aarsitee agaaziilleen middaa bitaa karaa nageelleetii ol marsitee namni kun nama fixaa jiru. Akka odeeffannoo qabnutti uummanilleen agaazii shan madeessee shan akka galaafate odeeffannoo qabna. Walumaa galatti naannoo wadhakkaa Adoolaati Harqalloo tana akkuma atinuu durarratti jette ta shaakkisoo immoo shaakkisoon injifannoo guddaa galmeessitee tooftaa fayyadamtee jechuudha. Tooftaa cimaa fayyadamtee kan naannoon biraallee godinni aanaan biraallee irraa barachuu qabu. Agaazumaa fi kora bittinneessaa poolisii nama nyaattu kana ittuma dhiisaniiti. Poolii yookiin utubaa eleektirikii fuudhee gara warshaa Worqii Laga Dambii Allaamudiniitti geessu jissanii kuffisanii ujjummoo bisaan lagaa harkisee. Daani'el gara keetii hin deebi'a. Amma gara abbaa diimaatitti dhimma isaan bal'isnee ilaalisa barbaanna waan ta'eef gara abbaa diimaa deemisa barbaada. Abbaa diimaa akkuma ammaan tanas dhageessa jirtu. Ati keessattuu nama mootummaayyuu lamaanuu keessalleetti akka dansaa jiraatee gannallee waan duudii cimee beekullee shaakkisoo dhalattee guddattee jirtallee seenaan lafa Worqiituun taata dura hardhaaf kalee maan fakkaatu waan jedhaallee hin laal boruu ammoo garamii deemuu jirti. Sana warra irraa ka'eetiin jedhee akkuma ammaan tana Daani'el jedhiisa jiru kana uummataaf mootummaa jidduutti hagga mootummaaf uummata wallee dura dhaabatu as duudii geettee jirti. Gama waraana mootummaallee namooti du'aniif kan madaa'an ammaan tana dhageessa jirra. Akka ammaan tana namooti qajeelaan karaa qophii kennaatiif nu beeksisa jiranulleetti uummatni eegee akkana teete guutumaan guututti ofirraa baanee dhoogganna haga jedhiisaallee ga'ee jira. Wanni kun ammoo bara Dargi'iitiif bara Haayila Sillaaseellee uummatni Gujii lafa Worqii gubbaatti mootummoota kanaan akkana wal dhabee akkana wal madeessaa ba'ee haga qawwee deemee Somaaleerraa fudhatee Xaaliyaan waliin ta'ee duudii ga'ee jira. Wanni kun garatti deemaa jirti hin fakkaattu. Galatoome. Biyya Gujii tana keessatti sookoo oomishuun aga jalqabame gara waggaa 70 ta'ee jira. Bara Ixaaliyaaniin biyya Itoophiyaa seenterraa kaasanii Worqiin naannoo sanatti oomishamuu ka jalqabame. Eegi Ixaaliyaaniin baateen
Xaaliyaan warqii qotuu jalqabuu isiitiin waa'ee oomishi albuuda lafa keessaa baasu Gujiin hubannoo argate. Eegii Xaaliyaaniin baateen duuba immoo Haile Sillaaseen deebi'ee biyya qabate. Haile Sillaaseen biyya deebi'ee qabate jedhu Gujiin Xaaliyaanotti Somaaliyaa waan jiranuuf Haile Sillaasee deebisuuf warri gargaaran Ingilizoota Keeniyaa keessa waan jiranuuf lamaan isaanii immoo dhiyeessii warqii hin barbaadanii kan ammoo Gujiilleen quba qabaatee jira. Sababii kanaaf Gujiilleen sirna Haile Sillaasee keessatti akeeka meeshaa waraanaa horatiisaatii fi warqii oomishuu jalqabe. Oomish warqii yeroo san jalqabe jechuudha. Haile Sillaaseen eegii deebi'een duuba qorannoo Itaaliyaaniin gootee jalqabde kan Ingilizoota illee gargaaramee barbaaduu jalqabe. Yeroo barbaasi sun jalqabamerraa kaasee Haile Sillaaseen sababa Gujiin warqii fudhatee qawwee ittiin bitatuu isaa beekee fi Gujii irratti haleellaa cimaa jalqabuun baruma san jalqaban. Bara kana jennu bara akka lakkoofsa Awurooppaa 50moota keessa 60moota keessaa jechuudha. Yeroo sanuu humna waraanaa bobbaasee Gujii ijjeesuu, dararuu, hidhuun bara dheeraa jira jalqabamte. Bara sanillee Gujiin ifitti lakkisne lolee jira qawwee fudhate dararaa san ifirraa diddaafe. Sababi oomisha warqii san yeroo san bal'inaan qotataniifu gurguratiisaaf adumteene qawwee ittiin bitatiisaaf. Bara sanii warqiin kasafaramtuun qalahaan naqaa haga ta'e tokko guutatteen duba qawwee tokko argatta. Qawwee labanii jedhanuun. Isii tana qabatee ifirraa ittisuuf jechuudha. Sababileen sirni mootummaa Haile Sillaasee akka malee Gujii irratti dararaa guddaa geessisa waan ta'eef. Bara samma jecha tokko akka Gujiin jedhu jira. Dhabanii qabatan labanii jecha jedhu tokko ture. Akkana jechuun maal jechuu yoo harkaa dhabde sittuu dhabe yookaan immoo labanii bitadhu jechuudha. Diina ifirraa ittista. Yeroo labanii bitate sanirraa kaasee mootummaa Haile Sillaasee biyya Gujii keessatti taa'uu fi dhaabbii dhoggeera Gujiin yeroo sani. Maanirraa kaate? Sababirraa kaate qabdi. Haile Sillaaseen uummata Gujii akka mootii biyyaa qofatti adoonteen akka diina dhuunfaa isaatti ilaala. Sababi maal? Bara Xaaliyaaniin seente waggaa 39 haga 40 keessa sirni mootummaa warra kaabaa yookiin Habashaa kuni guutummaa biyya Itoophiyaa bulcheera keessattuu Gujii waggaa 30 Gujiif Booraan waggaa 30 haga 40 geettu bulcheera. Yoo Itaaliin dhuftu maan jechuu haaloon mufannaa weeraramuutii fi sirna aadaa isaa hin beenneen bulchuu irra mufannoon qabaachuun akka malee haaraa turte hin dagatamne. Kanaaf maan ta'e Gujiin qawwee warra Itaaliirraa argateen warra mootummaa Itoophiyaa bal'inaan loleera bara Xaaliyaanii keessatti. Xaaliyaanii buluuf adoon taane jarri lamaanuu diinaan beekaa. Garuu diinni diina keetii waan jedhuun qawwee irraa argatiisaaf tarsiimoo jedhuun warra Xaaliyaanii waliin wal dubbate qawwee irraa argateera. Qawwee san mootummaa Haile Sillaaseetti garagalcheetti dhukaasee lolooti gurguddaan kibba santi ta'aneeran. Gujiin haaluu baay'uuf lolee jechuun warra mootummaa Haile Sillaaseetiif hidhattoota isaa. Hidhattoota loltuu Haile Sillaasee immoo kan naannawa sanatti ajajaa ture Raas Dastaa Daamxoo soddaa Haile Sillaaseetti ka ilma intala isaa fuudhe. Waraana Raas Dastaa Daamxoo Gujiin yoo miidhaa irraan ga'e akkuma seenaan beekamutti Raas Dastaa Daamxoo ka du'elleen loluma kibbaa san keessatti. Sababii kanaaf Haile Sillaaseen
dhuunfaan Gujii jibba ture. Akkuma sirnichi isaa deebi'een haleellaan Gujiirra raawwatam, dararaan Gujiirra raawwatam, ka Haile Sillaaseen quba qabeenya isaatiin irra geggeeffamaa ture jechuudha. Kun qajeelloon beekamti. Isintu akkana taate. Jibbansi Haile Sillaaseen Gujii jibba. Wanni lammaffaa wanni biraa maantu ta'a jechuu akka lafti Gujii albuudi keessatti argame. Albuudi lafa Gujii eessarraa ka'a. Lafa Gujii tana yoo baay'aa isii lafa naannawa amma baay'aa Gujii tana Gujiin dhaloota isaa hundeen argama kiyyaa Girja jedhee beeka Gujiin. Girja jechuun damee galaana gannaalee jechuun madda walaabuu lixasaa jechuudha. Gujiin Gujii Girja akka hin jedhuuf achitti ilmeen namaa uumamte nulle achitti argamne waan jedhuuf. Duuba albuudi warqii sararri isaa achirraa ka'a. Sararri albuuda naannoo damee gannaalee kanaa ka'e gara lixa aduu qajeelee ammallee immoo aanaa oddoo shaakkisoo yoo seenu gara kibba lixa lafa Gujiititti Gujii godinaalee amma lamaan kana qaxxaamuraa deema. Sababa kanaaf maan jedhama jechuu qilleensa gubbaa teettee yoo lafa Gujii tana gadi laalte qabattoo albuuda mimmi'aawoo keessattuu warqiitti keessa gubbaa gad argita jechuudha. Lafa Gujii tana qabattu hidha jidduu ba'e. Sararri albuudi warqii baha lixa jidduu gala lixa baha Gujii irraa ka'ee lafa Gujii tana raafilii walqixxeetti qoodee itti qajeelu kana Adola Gold Belt jedhaan jarrinu. Qabattoo lafti Gujii qabattoo albuudaa qabaachuun kun sila eebba waaqaati. Garuu abaarsa guddaatti taate. Maaniin taate? Sararri albuudaa kun akkuma argameen sararoota albuudaa kana hundumaayyuu mootummaan Haile Sillaasee loltuu itti qubsiise. Loltuu itti qubsiise loltuun tun wanni isin gootumaani albuuda saamuuf saamsisu Gujii ijjeesu dararu saamu sodaachisu waan san irratti bobbaate warri mootummaan achi ka'e. Akkuma hardhalle itti jiran kana jecha gaafa saniiftuuyyuu hin qaabanna naannoo Gujii tana keessatti poolis xaabiyaan isteeshiniin poolisii kiiloomeetira lamaan dhaabataa ture namillee lafa san gubbaa deemisa hin jiru. Gaafa san falmiin namni waan kana ofirraa dhoggatiisaaf gaafa san taasise maan fakkaate hatta waan dhibii dhiisi rophilaalleen gubbaa dhufaniitiin horii isaaniillee fixaa turanii horii Gujiillee guutumaan guutuuf fixaa turanii gaafa sanii qabsoo hadhooftuu godhee jira. Qabsoo gaafa sanii irraa wanni barafnumaani wanni kun ammaan tana achi deemitti gara achi deemisaa hin fakkaattu qabsoo gaafa saniitii fi hadhoo uummata jiru tabaruu ammoo na agarsiise. Akan se'utti amma dubbiin dudda duubaatiin akkamiin akka falmiin dhufte laalle akka malee ifa taatu nadhaa kun waa adda jalqabame muti itti fufa waan taateef. Gaafa Haile Sillaaseen akkasanii poolisoota akkas kiiloomeetirii baay'ee muraasa gubbaatti qubsiisee nama fixaa ture sani Gujiin hin cal'isne ifirraa falmeera. Ifirraa falmee dararaan Haile Sillaaseen irraan ga'u baay'ee jabaa waan tureef deebiseellee Gujiilleen loleeni yeroo ta'e tokkoof 50moota keessatti naannawaan Gujii kun akka addaa kana komaandi poostii jala turte. Naannawa waraanaa jedhamte. Kaasanuu namni Raas Abbabee Aragaay jedhanuun hoogganamu bulchu. Raas Abbabee Aragaay jechuun humna ittisaa biyya Haile Sillaasee nama qajeelchaa ture. Haga Haile Sillaaseen biyya deebi'u asitti sadarkaa Itoophiyaatti haga Haile Sillaaseen masaraa isaatitti deebi'u nama Itoophiyaa bulchaa ture. Sadarkaa sanatti gadi bu'ameeti sochii yeroo san Gujiin godhe sodaachisummaa isaatiif command post akka addaa kana dhaabanii Gujii
naannoo bulchiinsa waraanaa jala ture Raas Abbabee Aragaayini hoogganaa ture qabsoo hadhooftu jechuudha. Dhumni maanta ta'e qabsoo yeroo san Gujiin godhe keessatti Haile Sillaaseen Gujii dubbisuun dirqamatti waan taateef Haile Sillaaseen nama Gujii dubbisuu fedhe Gujiin maal yaada maali rakkinna jedhee dubbisuus hin barbaada jedhaniini Gujiin nama tokko nama bakka buusee deeme namni tokko. Namni kuni Ariibii Dukkallee jedhaniini tulluun isaa marga habaattu ammaan tana hin jiru yoo dogoggore malee Ariibii Dukkallee Haile Sillaasee bira inni qabatee deeme machallaa diqqaa tokko gogaa diqqaa tokko gama lachuu jiisee luqqisee qabatee deeme itti kenne jechuudha Haile Sillaaseetti. Mootummaan keeti Gujii akka kana keessalleen alalleen nu luqqiseera gaaffiin teennaaf rakkinni keenya kana akka gogaa kana irraa keessallee nu luqqisee mootummaan keeti rakkinni keenya kana jedhee Haile Sillaasee quba qabaachisee ture. Haga san deemanii turanii jechuudha bara san. Garuu Haile Sillaaseen jibbansi inni Gujii irraa qabu sun ifaan mul'ata waan ta'eef dararaan sun ittuma fufe malee hin dhaabanne maantu dhufe jechuudha. Gara dhumaa Haile Sillaaseen yeroon barri isaa dhumatu keessatti dhumatuuf dhiyaatu keessatti Gujiin hadhaasa maan godhe Haile Sillaasee akka ittiin jilbiifsisan lol'uun waan ta'eef lola baalee namni seenaallee hin beekama lola baalee bal'inaan jennee qabeenyu kun lola Gujii Booran Baaleetti hirmaatte. Gujiin bahaa ka damee gannaalee qubatu ka Daarimu jedhamee beekamu waraana Baalee bal'inaan irratti hirmaateera. Haile Sillaasee jilbiiffachiisuun sirna kana lolaan kuffisiisa qofaa ka jedhu. Isa seenaa kana Jeneraal Umar Suleemaanillee sirbaan agarsiisee jira. Ammallee warri barasan Koloneel Taarikuun Jeneraal Taarikuu namni jedhanu namni barasan bara lola Baalee sanii naannoo san duulchisaa ture. Lolli suni Gujii bahaa tiif Baalee akka dabalatu ragaa baay'eera. Akkana jechuun qabsoo Baalee keessatti makamee loliisaan Gujiin dararaa Haile Sillaaseen sababa saamicha albuudaatiin irraan ga'u san haaluu baay'isa irratti lola san irratti hirmaateera jechuudha. Inni sun reakshin tokko. Dooba Haile Sillaaseen ammallee bara 70 keessa Gujiin hiree qawwee hidhachuu argate. Hiree qawwee hidhachuu argate lola dhuma 70 keessatti yeroo san Gujiin mootummaan Haile Sillaasee jigee dargiin eeguma aangoo qabateen qawwee fudhateen tokkoffaa gabrummaa walii galaa ifirraa diduun akkuma eegame ta'etti haaloo haga ammaa biyya teenya irratti nu dararaa turtan isin baanaa jedhee akka lola 77 aga 79 deemee keessatti Gujiin bal'inaan lolaa ture. Keessattuu naannoo lolli jabeenyaan itti deemu shaakkisoon yeroo san walumaa galatti marfantee taakkuu tokko keessaa bahuu hin danda'u ture. Adoola akkas. Daangaan bira hundinuu magaalota kombooyin jidduu socho'an malee taakkuun tokko odoo hin hafin mootummaa dargii marsee biyya tanaa isin baasna jedhee tattaafataa ture. Lolli sullee reakshinuma waan dararaa kanaan wal qabateen react godhuutiin. Gaafa sammaaf maanti xiyyeeffannaan guddaa ka ture instituushinii akka dhaabbata poolisii kawarra bakka warqiitti oomishanu yeroo san harka caalaa isaa barbadeesseera. Dhukaas jalqaba magaalota amma didiqqoo dur warqii oomishiisaa fi Haile Sillaaseen dhaabee dargiilleen itti fufe jalqaba dubbii poolisoota waajjira poolisii maaloo kanarratti tarkaanfiin fudhatame jechuudha. Isa san gara itti maan to'ane bara dargii keessatti immoo dargiin maan godhe
Shaakkisootan akka walii galatti daangaa albuudaa kafeeraan tiffamu waan ta'eef namni tokko waatiin takka keessatti kattuu hin dandeettu ka'aa jedhee murteesse. Labsi kaartaa irratti kaartaa diimaa kaase naannoo daangaa albuudaaf dhoowwame jedhe. Ila aanaa oddoo Shaakkisoo harka caalaa isaa uummata irraa ka'u humna militarii qabatee dhufee humnaan baasuu tattaafate. Humnaan baasuu tattaafate san wanni ta'e Gujiin hidhannoo gayaa waan qabataa ta'ee fi loltuu isaan fidan san ifirraa dhoogge loluma jechuu dandeetta. Lolli yeroo dheeraaf deemee waraanni Shaakkisoo keessa qubate hojii takka hin qabu ture. Uummata dararee kaasuu qofa. Abbaa Diimaa gara keetii hin deebi'a bal'inaa waan kanatti deebi'u jirra. Dhaggeeffattoota ta'e homarti keessanuyyuu beektanu qabsoon uummataan midrook cufsiisee jirti yeroo ammaa kanatti yeroofis ta'u midrookii famiisaaf dirqamee jira. Nuti ammoo dhimma kana gubbaan mari'atiisaaf maanti jira boramuu maalti ta'uuf deema waan jedhaan mari'atiisaaf hayyoota waliin jirti hambadhaasaa hidhuu kasii waliin turu ta'a bakka daawwatiisa jirtanuu hin nu beeksisa. Gama keessaatiin gama gaazexeessota OMN'ti yookaan daayirektara OMN'tiin keessattuu iyyuu namni lafa Gujii gubbaa jirtan Adoola Shaakkisoo Sabbaa Boru Anaalee Goorodoolaa Bulee Horaa Dudda Daawwaa Booree warri jirtan maanti deemisa jira maanti deemisa jira muddamsi uumamee ture kun garamii deemisa jira garam cabee jira waldura dhaabbannaan uummataatiif mootummaa akkam ta'isa jirti lakkoofsi madoolee dabaliisa jira mogadi bu'ee jira waan kana isinirraa dhageettaa hin barbaanna addee jirtan uummarti keessanuu iyyuu hirmaadhaa yoo si qofa bal'innaaf OMN eessa kasiin geette beekisan dandeenya. Amma alamuu gara keetiin dhufee jira. Wanni waan kana finiinsa keessa takkattiin gaafa geddaan marii tolfamte turte qaamni waliigaltee jallittii kanaa ka ta'e ministeera albuudaa gaazii uumamaa fi enerjii duraanii ministeera ittisa biyyaa ka ammaa obbo mootummaa maqaasaa obbo mariisisaa fi bulii gabaadduun duratti Adoola ture yennaa kana keessatti waa inni dubbate keessaa isiin guddittiin keemikaalota Cyanide ka uummata miidhaa jettanii wanta dubbatan kunii qorannoo ogeeyyii yuunivarsiitota garaagaraa waliin nuti tolchineeni miidhaa kamiyyuu akka hin qabne bira dhaqqannee jira jedhee dubbatee jira. Hatta waan dhibbiidhiisii miidhamaaf beekama kolba'aa adaala saniillee furiisaa fi hin mari'atu jirra hin laaluu jirra jedhee uummata dhaasee deeme wanni kun fincila guddoo kaaste jecha. Seera investimentii biyyattii ka Itoophiyaatiif ka idil addunyaa maal fakkaata hariiroo investimentiin silaa hawaasaaf mootummaan waliin qabaatisaa malte jidduutti ogeessa saayinsii naannoo waan ta'eef waan kana si gaafadha. Keemikaalota ijjeechaan addunyaarraa fakkaataa hin qabne bilisa baasuun kunini saayinsii ijjeessaaf yaaluu bira dabree dandeettiif ga'umsa mootummaa maqaasaa gaafii keessa hin galchitu alamu. Galatoon badhaasaa dhugaa jette jechuun gaafii guddaadha wanni kun akka tokkoffaa wanti nu beekuu qabnu mootummaadha ka amaanaa uummataa fudhatee biyya tana nagaa uummataa nagaa xiqqaaf guddaa nagaa naannoo nagaa biyyattii itti gaafatamummaa fudhadheen bulchaa jedhee ka aangoorra ba'ee mootummaa ka seera biyyattii hojiirra oolchullee mootummaa yoo mootummaan yoo beetti abbaa iyyate ollaan namatti birmata jedhanii yoo mootummaan itti gaafatamummaa san fudhatee waan silaa godhu san hin godhini kaampaaniin tun ka dhaabattee fi inni tokkoffaan galii argachuu. Galii argachuu tana keessa itti gaafatamummaa hawaasaa, itti gaafatamummaa naannoo, itti gaafatamummaa uumamaa tana yoo fedhii fiitiin daladde malee seerri mootummaa to'atuu qabu. Barreef dubbisi kuno piriinti godhee dubbisaa jira fakkeenyaaf seera poolisii Itoophiyaa akkam jirti ka jedhu akka seeraatitti akka dambii silaattiin bulmaataatitti namni to'atuu qabu mootummaa naannoo Oromiyaati. Mootummaa federaalaa adoon ta'in ka itti gadhiyaatu ka halkanii guyyaa argu ka hariiroo wanti kun argitee uummataaf naannoo waliin qabdu ka sila kaampaaniin tun hariiroo uummata walii akkama ijaaruu qabdu ka godhu seerri Itoophiyaa kan jedhu poolisii Itoophiyaa ka barreeffame maan jedha namni itti aanu mootummaa naannooti. Mootummaan federaalaa waan humna hanqina inni qabu irra gargaaru oomisha albuudaa ka biyyattii guutuu
addunyaa irra hirmaatee investimentiin akka harkifamu irratti promotion jedhama jechuun babal'isa beektee akka addunyaan dhageetu godhuu irratti gahee guddaa taphachuu qabaadha. Yoo gara faayidaalee deebitee silaa namni hanga maximum jechuun hanga guddaan hangam amma loyalty meeqatti argamuu qaba kan jedhu federaala murteessaa garuu hagaan akka irraa fudhatuu qabu naannoo murteessuu qabaadha poolisiin Itoophiyaa jechuudha. Wanni kun garuu hundinuu faallaa teetee argite mootummaan waggaa tokko miti, waggaa lamaa miti, waggaa sadii miti, waggaa 20 keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa waa takka guyyaa tokko miidiyaan bahee meedirook irraa waa haganaa loyaaliti haganaa arganna waa haganaa fudhanna wanni jedhaa gammaa ibsan jiru. Qabeenyi immoo uummanni naannoo shaakkisoo wanti inni ifaaf ifatti achirra argatu hariiroon inni kubbaaniyaa kanarraa qabu jiraate diina gugurdaa humna waraana mootummaatii eegamu ka dallaa hin qabne ka uummanni yeroo achitti hiiku dhahee jeessu kan namni meeqa yeroo meeqa dhume kana gaafii deetiyoo sii deebi sila akka seeraatitti yoomiyyuu wanni kun fedhii waan keessa jirtuuf jecha qaama sadaffaadha. Consultancy jechuun nama waan kana dubbat ilaalee qoratu harka sadaffaa mootummaallee keessa galuun qabu kaampaaniin sunillee keessa galuun qabu harki sadaffaan itti kennamee kaampaanooti consultancy warri waan kanaaf dhaabbate tajaajila gahee guddaa qabu godhuu qabu. Kan dhiisitu waan ati beekuu qabdu jalqaba asoo wanti kun hojiirra oolin waggaa 20 duraayyuu jecha dhiibbaan naannoo sanii haalli jiru muka akkamiitii jira pimpirroo akkamiitii jira bishaan akkamiitii jira damee akkamiitii jira uummanni aadaa akkamii qaba lafti aadaa eessa jira muki murre uummati kun murre muka akkamiiti uummata kana yoo godaansin eessa qubsin hundi ulaagaa of dandee ka addunyaan ittiin fayyadamtu ka uummanni Afrikaa ibn Zimbabwe Gaana ittiin fayyadamtu qaba. Itoophiyaanis bara 1997 lakkoofsa faranjiitti barreessitee waraqaa sallafa amma moofa'ee ofirra namni tokko jirra oolche. Akka Itoophiyaatti 2000 bara 1990 lakkoofsa Itoophiyaatti. Har'a immoo dhufanii namni ministeera albuudaa ta'e tokko namni guddaan silaa kabaja qabu tokko yuunivarsiitii Finfinnee waliin taane meediroo kumbaaniyaa meedirooki waliin taane mootummaa nama sadiiteen taane qorannee wanni albuudi kun namarra uummatarra naannoorra fidee jirtu jechuun tuffii uummataati ifillee gowwoomsuudha. Namni kun kabaja silaa nama uummatarra argatu qabu. Waggaa hagam uummata tajaajilee jira. Kun qaanyii akka malee guddoota. Maaliif yoo jenne har'a yuunivarsiitii Finfinnee warri jedhan sun meebii kaadiree mootummaa ka warra isaanii waliin shirkummaa uumee godhu jedhu malee yuunivarsiitiin Finfinnee namoonni hayyooti namoonni beekamoon lama waggaa har'aa 9 dura yookaan 8 dura 2006 jechaa kan lakkoofsa faranjiisaatti sirrii qoratanii naannawa sawwaan jiru hundaayyuu keemikaali hammam bishaan keessa qilleensa keessa rakkoo akkam ni dhaqqabse jedhame akka yaadamu tarreessee joornaalii addunyaa beekamoorra akka maxxansan namoota sanis kaleessa maqaa dhoofneerra yoo yaadatan taate. Beekamaadha. Kanaafuu yuunivarsiitii Finfinneetiin wanti daldalamus hin jiru. Yuunivarsiitiin Finfinnee asirratti ifaaf ifatti akka balaa inni geessisaa jiru harka dhibbaaf maxxansee jira. Warri har'a immoo akkas jedhan sun damee muummee ji'ooloojistii kaama jedhan ka naannoo Tigraay xixiqqoo jedhamee beekama maqaan amma almost namoonni achi keessa jiranu namoota kaadiree gosa Tigraay tuquun barbaadu waan uummata bal'aadha.
garuu namoonni maqaa isaaniitiin daldalanuttu muummicha dhuunfatee fedhii argitee meedirook kana waliin shirkummaa uumee gaggeessu jettee yaadda malee wanta silaa beektee akka konspaarensi tiyoorii jedhamu akka beektee akka dhossaatii miti kun qabatatti dipaartimentiin jiyooloojistii yuunivarsiitii Finfinnee guutumaa bakka hin bu'u yeroo ammaa hayyoota duraan dubbattee dabartee jecha. Kanaaf wanti nu amma gabaabuma arginu qaanyii guddoodha. Wanti amma isaan har'a murteessanis ugguruu kanarraa wal qabatee wanni amma inni jedhe amma ministeerichi amma jiru jedhe maali? Akka rakkoon jiru arginee jirra qaama sadaffaadhaan goonaadha. Torbaan lama yookaan sadiin dura maal jedha ammoo rakkoon tokkollee hin jiru jedhamee isaanuma wal faallesse jecha. Kun ammoo dadhabbina mootummaati. Ana akka kiyyatti meediroo akka paartii kubbaaniyaa tokkootitti komii irraa qabaadhu iyyuu namni silaa itti gaafatamummaa san bahuu qabu mootummaa uummata hin bulcha biyya tanan bulcha waan ta'eef itti gaafatamummaan guddaan mootummaa waan ta'eef uummatis akkasitti beekeeti qabsoo tana guutuu gara mootummaa deebisee itti gaafatamummaa tan fudhadhaa kan jedheeni wanti dhufe kun ammoo bu'aan amma argame kun gahaa ta'uu dhabus waan akka malee nama gammachiisu itti fuufsa qabaachuu qaba. Irra mari'anna yoo gaafii carraa argadhe yookaan ammoo itti fuufa maal akka godhuu qaban fakkeenyaaf amma mootummaan naannoo Oromiyaa uummati naannoo sanii isiisan alamuu itti deebinaa warra kennaa hora bulaa yaada godhiisa jirtanuu fi odeeffannoo ammaan tana keessaan na dhaqqabiisa jirtu midrookii ta'uu mootummaa jalaa bahuu dandeetti shakkii jettuuni rooppilaan xixiqqaan isaa gubbaa mariisa jira kana jechuun diroonii ta'uu hin danda'a waan akka urjii fakkaataatitti irra mara jedhamiisa jira waan akkanaa kanaan gubbaa gadi sochii uummati jiru godhiisa jiru cufaayyuu toowwatii saafi shaakkisoo fi naannawa isii cufaayyuu wanni qilleensarraa kaameraan deeggarame qilleensarra martee uummata naannoo sanii duudii toowwatiisatti akkasiin jirtu tariitii yennaa uummati ka hidhatee faa kalloluu teete shakkii jedhu wanni akkanaa kun hin jirti warra kenna akkuma kana oduu midrook irra jirtu keessattuu warri adaala shaakkisoo waan keessa jirtan nu dhaqqabsiisaa waan isin jettan san ammoo fuunee gurra uummataatiin dhaqqabsiinya waan teeteefuyyuu Daani'eel gara keeti deebi'ee jira. Yaadan gafa midrooki ka jalqabde san naafitta dabalataan ammoo Dr. Abiy haga filame asii yaadii namaa waan bakka lama qoodamee jiru fakkaata. Gariin bulchiinsi haareenni kun firii bu'aa qabsoo teennaa waan ta'eef karaa qajeela ta'eef qajeelan ta'iniini tasgabbii dhooguun qabsoo galii hin qabne geggeessuu nama fakkeessite yennaa jedhu gariin ammoo lakkii taayitaa malee aangoo hin qabu akkuma duraanuu qabsoofne aangessuu qabnaa jedhan. Duumeensi du'aa kama sara mootummaa Itoophiyaa marsee qabsoo ifa galeettii qofaan faffaca'a jedhanii amanan namooti kunin. Adoon tanaan jirtu mormiin hiriira midrookiituun gujii kaachee gujii raache. Hegereen carraa qabsoo gujii maal fakkaatti? Cadheessaa mallee itti fuufisaa mallee warra jedhu kana jidduutti. Nama kana walta fiddimoo haga durii caalaallee addaan baachi Daani'eel. Galatoomi gaaffii bareeda kaachee. Egaa akkuma dhaggaa jirru erga tiim lammaan fa'aasi baatee Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeeraa taasisanii ol baasanii nama biyya hedduu cadhisee yeroo haa kenninuufi jedhanii biyya hedduu cadhisee yeroo illee kenniisaa fi biyya keessaa biyya alaallee jechuu nama hedduu yeroo haa kenninuufi harki jedhu hin caale jidduu tanatti immoo akka lubbuu gujii wagalanii akkuma argaa jirtu waan cadhisan ati bee waa ossituuf waa ossine jirta injira yeroo tokko wanni ossuu dandeettuu fi wanni ossuu hin dandeenye waan hedduu jira fakkeenya yoo daa'imni si ciniine obsuu dandeetta yoo qaanqee yookiin abiddi sirra bu'e obsuu hin dandeettu yoo ossinillee adoo yeroo kenninuufillee haa jedhani kanaafuu badii gujii gale tun badii guutuu biyyaatti galte akkuma waliinuu dubbatamaa jiru akkuma argaa jirru argitanii albuunni kun keemikaalli biyya sana keessatti lafarratti waa hedduu balleesse keemikaalli sun ilma namaa bineensa horii lafa sana hiiga uummanni amma ilaan argee iyyee yaa'e kana kan nafa keessa jiru kan nafa namaa keessa jiru kanaa beettee amma kun waggaa 20 mul'ate
waggaa 20 kanaan duuba waan dhufaafan beenu waggaa 20 duuba waan qilleensa naannoo sarratti aan beenu waggaa 20 duuba jenereeshinii dhuftu dhaloota dhufu irratti wanni dhalataa hin beenu kanaafuu wanni ossanuuf illee jirtu qabsoon qabsoo otoo gujiin cadhisee jiraate amma higa kanaayyuu uggurre jechuun isaanii haquu waan biraati bar uggurre jedhanii ittifame jedhanii ittisuun guyyaa tokko ta'aa ittisuu dandeettaa nullee du horii midhaarraa ittisaa oollee galgala oofanna jechuudha. Ittisuu fi haquu dhabamsiisuu waan gara garaati ammallee akkuma alamuu dura jedhe isaa dubbin isaaniitu afaan waldhootti duraan dhiibbaan geessisu jedhanii hadhammoo hin qorannaa qaama walabaanii hamma qoratamee bu'aansaa beekamutti uggurreerra jedhanii wanni jechuu barbaade gabaabumatti gaaffii teete bifa gabaabaa ta'een si deebisuu fi argitanii akkuma argine xiinxallee akkuma ragaadhaan argine murtoon tun mootummaa naannoo Oromiyaatiin namni marate waan jiru natti hin fakkaanne isaanuun beekanu gubbumaatti murteessanii gan ergani miidiyaa isaaniitiin himoti miidiyaan dubbate iyyuu miidiyaa wayyaaneetti dubbate miidiyaa qaanaa TV qaanaa jedhamutti dhossaan gabbaase dhossaa sana faana buunee barri bara globalized yookiin addunyaa ganda tokko taate bara dijitaalaati wanni hundi qilleensarra jirti faana buunee suufnee baanyee dubbii tana gurra uummataatiin geennee uummatillee akka falmatu odeeffannoo gurra uummataa buunyee aktiivistootilleen ka biyya keessaa ka biyya alaallee miidiyaan biyya alaalleen ka biyya keessaa liga tokko bifa duulaatiin wanni kun itti deemamee uummanni mirga isaatii akka qabsa'u akka falmatu taasifamee akkasuma uummanni duruu ka aarii qabu yoo waan kana nurraa dhaabanii ka aarii qabu ka duraanuu yeroo marroo garagaraa itti qabsaa ka ture ka misooma isinii hojjanna maani jedhanii sobaneetuma afaan qabaa waan maallaqaa naannoo sanii misooma naannoo saniitii hojjanna jedhanii yeroo tokko Alaamuddin miliyoona 15 aanaa tokko miliyoona tokko kennee salleen garuma kaabinee argitee warra kiraasassaabdotaa san seene malee misooma lafarra mudhate waan tokko dhaggine kanaafuu uummanni kun miidhamaa waan tureef sanyii dhaloonni waan gujii keessatti dhaggamee hin beenne wanni gujii keessatti mudhatee hin beenne naafi ballaan ka lafeen qabne nama dhiisi jaldeessinuu muka koruu dadhabee jaldeessi lafeen qabu namni dhalate lafeen qabu rimeenni horii keessan tee'u ulfi nama keessan tee'u wanni kun uummanni duraan waan kana nama barate qofa beeka amma immoo nami barate saayinsiin dubbisee xiinxalaan beeka nami hin baratin immoo qotee bulaan baadiyaa keessa jiru immoo ila isaatiin dhaggee waan ka'eefi mirga isaatii fi uummanni gaa labsii yeroo mundamaa dhiisi agaaziillee dhiisi waan fedhellee yoo ta'u nami ta'een du'u falmachuun isaanii sirriidha ammalleen borulleen waan mirga sabaa sarbaa waan sitta dhufaa waan ossanuuf waan ossine jiraatu waa ossanuu muti ammallee uummanni falmata ossuu argitee akkuma argine akkuma dheenna ammaa tana siin jedhe mootummaan naannoo Oromiyaa jechuudha jarri olaantummaan TPLF wayyaanee akan cabinillee ammalleen kan warra nu mirkaneessa jechuudha deebii mootummaan naannoo Oromiyaalleen hin mari'annaa hojiirra oolu erga hojiirra oolu jedhanii dubbii himaa mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Nagarilleen Coofallee himanii Addisuu Araggaafallee feesbuukii isaanii irratti maxxansaa erga turanii bubbulane turre silaati akkuma isaan jedhaniiti obsaa akkuma isaan jedhaniiti silaati akka uggurre hadha jedhan kanaayyuu uggurama dubbii ka murteesse TPLF gubbaa murteessa jechuudha kanaafu eegachuudha jarallee duuchumaa addachuun jijjiiramaneeranii haaromfamaneeranii jedhanii
addachuun eegachuun duruu ija shakkiitiin ilaale malee uummanni dhibbaa dhibbatti waan ifatti kenne waan dhibbaa dhibbatti falmachuu dhiise hin qabu. Jarri tun dhugumaa ife haaromsite jedhaniiti namoonni tokko tokko illee ta'ee namoonni hedduullee ija shakkiitiin warri ilaale hin jira. Amma immoo wanni nu mirkaneesse wanni immoo nutti mul'ise dhiyeenya kana gara biraa akka laalaa jiran oppiidiyoon jechuudha. Tiim lammaa warri haaromfame jedhan kullee gara biraa akka laalan. TPLF wayyaanuma akka laalan kana argine jechuudha. Kuni uummanni ragaadha. Maaliif haqamuunsaa yookiin hin haqame hin jenne ammallee haqamuu fi cufamuu waan gara biraati. Uggurame yookiin ittifame jedhama. Isi gaaffii uummatti gaafatu mootummaan wayyaanee kun deebii deebisuufi ayyaanni isaa yookiin wuqaabiin isaa dhiiga dhugu malee deebiin deebisu. Kuni waan nama aarsaallee hanga tokko injifannoo uummataati. Hiika sanuu rifatanii uggurameera qoransiinna jechuun kun injifannoo uummataati. Qabsoo uummataati. Uummanni otoo cadhisee du'a jechuudha. Akka waraabessi namichi hiriyaan lamaan karaa deemanii halkan waliin rafaneeranii halkan waliin rafanee bakka tokko rafanii waraabessi dhufee tokko jalqabee jennaan boci godhee nyaataa hiriyaan isaa isibba wanti kun maan jennaan na nyaataa jira cadhisisi nyaataa jedheen jedhan kan nyaatamaa jiru kun. Sila uummanni Gujii otoo cadhise akkasi waa isa nyaata waa isa balleessa. Itti murteessanii wanni sun asin deebitu sanyiin namaa badaa deemtii jechuudha. Kana kan silaa irraa dhaabuun maleeyyuu mootummaa naannoo Oromiyaa ture dubbiin gaafa jarri murteeffattee miidiyaa isaaniitiin dabarfattu mootummaan naannoo Oromiyaatu waan quba qabaanatti hin fakkaanne. Kaammoo injifannoo amma uummanni galmeessisiise ka shaakkisoo ka duraan jalqabee itti naxumuri jette san tooftaa jabduu fayyadamanii utubaa ibsaa poolii jechuudha hin kukkutanii dura kaleessa hojjataan midrokki tokko manaa bahee akka hujiin dhandhe yoo manaa baatani jettee qeerroon sodaachiste hojjataan manaa bahuu dhiisee sodaatee mana oole. Har'a immoo uummanni tooftaa biraa baafatee ujjummoo bishaanii gara warshaa geessu lagarra harkisu hin kukkutane bishaan galaanni lagarra dhangala'e lattinuu dheebuu baate jedhanii ibsaan kutanii warshaa jim godhanii dhaaban jechuudha. Akkasitti warshaan sun dhaabate otoo isaan warshaa dhaabnee irraa uggurree irraallee adoo isaan jedhuu dhabaatanii uummanni duraanuu uggure uummanni duraanuu kutee dhaabe jechuu kun dhugumatti injifannoo guddaa. Ammallee waan tokko wanni kana fakkaatee asiin kaasuu qabu waan irraanfatamne Midrook lagi dambii mataa bahee mul'ate warshaa warqii ta'ee mul'ate malee warshaaleen didiqqaan naannoo san jira kan naannoo faalaa jira akkuma warshaa warqii laga dambii san ka uummata balleessaa jira warshaaleen didiqqoo akka seraamikii mi'ee bokkoo warshaa tantaalemii qanxichaa warshaa albuuda dhagaa adii soodaa adoolat warshaaleen kun yeroolleen saamadhaa daqiiqaa muraasa keessatti ani gaafa barataa ture kutaa elementarii yookiin sadarkaa tokkoffaa gaafa baradhu warshaan seraamikii sun naannoo kenna mi'ee bokkoo santti dhaabateera. Warri karaa sani warri achi hojjetu biyya biraatti dhufanii hojjetanii finfinnee irraa dhufatanii hojjetanii aanan hin bitanii karaarra baanee warshaa san keessa bishaanii gadi lakkisanii bishaan kun fuudhee waan garagaraa baddeessaan kamaan fakkaatu baddeessaan kun gogee badee bosonni gogee badee meettiin gogee badee jarri achi hojjetan kun yoo aanan bitanu loon bishaan san dhuganu bishaan gadi yaa'a loon bishaan jalaan dhuganu hin bitan dubartoota aanan gurguratan ka olii gadi dhufan gaafatanii kallattii biraatiif jechuudha. Lagi isaan laga tokko bira jiranii laga warshaa kana seraamikii mi'ee bokkoo kana laga tokko bira jiranii laga kana irraa ol baanee kallattii biraati dubartoota irraa olii gadi dhufa aanan bitan malee dubartoota gadi horii gadii jechuudha laga gadiiti hin bitan dubbatanii afaanii baafatanii dubbatanii kun warshaaleen hiikaa akkanaa kulleen
Daani'el sa'aatii saamatiisa jirra sagantaan kan dhibiilleen itti aanee dhufiisaaf jira waan ta'eef hordoftoota keenya akkasiin waliin jirtan hin beenna addee nu daawwatiisa jirtanuuf gama jalaatiin nu beeksisa yaada qabdan cufaayyuu nu kenna yaada keessan nu jaara nu jajjabeessa waan ta'eefuyyuu gara buufannuun dhiyaannee jirra. Akka qorannooleen adda addaa mul'isanutti gara keetii deebi'aa jira abbaa diimaa gaafii tana si'iif alamuullee kaasnee sagantaa keenya gara goolabnuun dhiyaanna. Akka qorannoolee adda addaa mul'isanutti har'a uummataa fi uumama dandamachiisaaf ennaan tattaaffanne ta'ete bornu tabariisa dandeeti. Keessattuu ijoolleen har'a ardaa faalame kana gubbaa dhalattee guddattee jirtuun hidhattee ennaan mirga fiitiif kan falmanne ta'ete borumaan guddoo ganna 35 ta'isa dandeeti. Jaarsaa jaartii borjoon sittu ka gargaarsa namaa barbaadu ta'isa dandeeti. Keemikaal suwwaa akkas godhu. Ijoollee teennan nuuf falmataa kan jenneef ammoo ijoolleen isaanii sammuu ijoollee isaanii waggaa gabaadduun duubatti nama ifuuyyuu hin beekne raatessaa yookaan dhaba gochisiisuu dandeenya. Kana jechuun kaampaanii yoo teete malee falmataan lafa gujiisan gubbaatti akka hin jinne qorannooleen adda addaa addeessanii jiran. Waggaa 50 keessatti waa ammaan tan nama dhibameef nama rakkoo qabu nama hir'ina qaamaa qabu barbaadisaa jirru kan waggaa 50 duuba ammoo nama fayyaalee seenaa barbaadanii dhaggan malee namni fayyaalee mi'aate jecha. Waggaa 100 duubatti ammoo simbirree samii gubbaatti hagga qurxummii bisaan keessaatitti wanni lubbuun jiraatu akka illee jiraatu fi hin dandeettu. Kanarratti uummati keenya maal godhiisaa malee adoosiin jedhe deebiin teet falmatuu qabaa kanaan teete womaa waan gaafii qabaatu. Ammoo gaafiin tiyya akkaataa kamiin haa falmatutti. Maanirraan tarkaanfatee maan jala haa hulluuti. Ga'een eenyu maal ta'iisaa mala. Hawaasa naannoo irraa hoo maal ta'ee eegama. Qaama mootummaa sadarkaan jirurraa hoo. Gama aktiivistootaati rogeeyyoota jechuu kiyya. Gara hayyootaatiif miidiyaalee irraa wanni eegamaa maani dura abbaa diimaa itti aansee alamuu gaafii tana gaggabaabsaa naa deebisa. Galatoomii ani adoo baay'ee daqiiqaa diqqaa tokko waa'ee baakgiraawundii faalamuu kanatti deebi'ee buufadhee natti tola sababilleen dubbiintu walitti hidhana qabdi waan ta'eef baay'ee nan gabaabsa. Akka maree reefu yoo duraan dubbadhe dargiin akka uummati naannawa sanii kan godhe uummati didee jennee jirra. Yeroo reefuu dubbadhu itti aansa maantu ta'e gara seenaa ama faalama kanaatti nu fidaa jechuudha. Laga dambii yeroo dhaabanu akka inni eegumsa naannoo faalamarraa ittisu godhamee hin ijaarramu. Qorannaan agarsiisu albuuda torqii ka Gaanaa jiran, Koongoo jiran, biyya fedhe haa jiran balaan faalamaa kana akka amma naannawa shaakkisootti dhalate kun hin mudanne. Maaniif nu bira mudate? Yes, gujiin naannawa san gadhiisee akka ba'u guutumaa guutuutti aanaa oddoo shaakkisoo irraa dhiisuu humnaan waan dadhabaniif gujii balleessuuf bifa biraatiin itti dhufan keemikaalaan fixuu jechuudha. Adoo keemikaalaan fixuu fedhiin hin qabaanne addunyaanuu teknooloojii geettuu qabdi. Yoo laga dambii dhaabanu warri beekumsa gahaa qabu Raashiyaa irraa biyya addunyaa irraa dhufee jira. Diizaayiniin tun akkamiin balfi akka gara naannoo gadhiisamu godhame yoo jettu laaltu dirqamaan uummata kaasuu eegi dadhabani keemikaalaan isin balleessina. Fedhiin jedhu akka jirutti natti mul'ata jechuudha. Konkaan waa'ee faalamaa kana xiqqoo irra ba'uun dansa amma jarri qorannaan hin godhamne jedhani. Alex kaasee jira. Garuu Profeesar Waraash Geetaaneef Dr. Taammiruu Alamaayyew bara 2006 shaakkisoo dhufanii qoratanii bajata isaan ittiin socho'anullee Ethiopian Science and Technology Commissionin kaffalee fi qorannaa saayinsaawaa godhanii joornaala saayinsii addunyaa irra maxxansiisaniiran. Qorannaan isaan godhan shaakkisoorraa galaana Awaxaatii kaasanii haga galaana Mormoraatitti naamunaa biyyee bisaanii mukaa fuudhanii jiran. Qorannaan isaan irra gahan akka malee nama rifachiisa dubbisuun. Maaniif? Lafti qubsumaa ka sarara isaan bisaan ittiin fuudhanii Reejjii, Saakarroo, Hayadiima, Qajimeetti kan hunda fuudhaniira. Muki isaan fuudhan, isaan fuudhan, biyyeen isaan fuudhan hundisii faalamteerti. Faalama sadarkaa guddaa akka addunyaan dhoogge agarsiisaadha. Akka jarri sun jettutti keessattuu ollaa Saakarroo nami keessatti argamuun mataa isaa waan nama rifachiisaati. Balaan eessaan gara kana seena ka jedhuuf immoo ifaan kaayaneera. Akka nu arginutti
balaan kun kaqee albuudota hedduu haroo balfaa santi warri gadi dhiisa. Haroo balfaatiif bakka lagi dambii walitti dhufutti immoo konsentireeshiniin sibiilota balaa summii ta'anuu kun waa itti guuddatuufi akka nu hubannutti faabrikaa kanatti gadi dhiisa jedhanii jala harriiqanii dubbatan. Kanaafuu amma sochiin faabrikaan laga dambii gootu diizaayinii mootummaallee beekuun fedhii uummata Gujii balleessuutiin balfa lafa gadhiisan ka jedhu hubachuun barbaachisa. Waan tasa ta'ee mutii jechuuf jenna. Kanaafuu amma summiin naannoon summaa'een jiru qorannaa godhaa ka'edhaan kun qorannaa kana hin beekanii uummatillee hin beekaa nutti dhiisan ka jedhu hubannaa jedhurraa ka'ee falmuuttuu jira jedheetiin hubadhaan. Maanti malaa ka jedhuuf maanti malaanis lolli summii banamee wanni sun bu'aan isin agarsiiche kama waliin arguu jirru kana dhalooti dhufu dhabamu jira. Mamaaksi waan jedhu mamaaksi adamati jecha jeneraal Waaqoo tanaan dura jedhe diinaa yookiin rakkina tokko yookiin iddaan buqqisii yoo dadhabde ilmatti guddisii jedha. Miidhaa naannawa Gujii kanatti sababa albuudaatiin gahu Gujiin falmataa tureera. Ilmallee itti guddisaa akka ammoo amma ilmumti itti guddisan sunuu dhabame. Sababillee dhalooti dhufuu naafa bal'aa ta'eera raatuu ta'ee dhalachuuf deemu waan ta'eef amma gaaffiin jiru gaaffii mirga falmachuu adoon ta'in gaaffii jiraachuu yookiin du'uu waan taateef falmiin jalqabamte tun mala hundaanu karaa siyaasaatiin karaa seeraatiin kana fakkaatuun falmuutti fufuu qaba uummati keenya. Anamma waa'ee ugguraa reefuu ka'ee ture ila shakkiitiin ilaale isaan hin uggurre. Hin uggurre jechuun sun saba mala dagachiisuuti. Mala isaan hin uggurre silaafuu ujummoon dhaabatee jira. Baallaan kufee jira. Amma oomishuu waan hin dandeenyeef maqaa dhibiitti kennuuf haga ujummoo dhaaban haga baallaa deebisanii dhaaban. Waan ta'eef jechi uggurreerra jedhu kuni dhugaa jedhee fudhatee uummati dagachuu hin malle. If eeggannoon ilaaluun nurra jira. Sababilleen waan balfaaf balaa miidhaa argamu haga ammaa waakkataa waan turaniif ammallee uummati waan kan irraa furan haga deebiin dhumaa argattutti falmiin bifa gurmaa'in itti fufuu qabuuf falmiin adhallee boruuf iftaanilleen hagargarin cinne haga mirgi faalama naannoo qulqulluu keessa jiraachuu lubbuun jiraachuu kun kabajamuuf dhumarratti immoo qabeenya waaqi biyya san keessatti uume achirra nama uume kana mirga fayyadamuu haga gahaan argatutti uummati gaaffii isaatii falmii isaa itti fufuu qaba. Alam gara keetti darree jira keessattuu gama international community wanni godhamis danda'annaa jiraatu ta'e gabaastee naa kaasisa dandeetta. Ani wanni an jedhu maali waa'een dhiibbaa oomishi kun naannoo irra fiduurra ilaalchise wanti kun waan nama tokko ogeessa gosa tokko gosa lamaatiin dalagamuudha. Akkuma abbaan diimaa kaasuuf yaaletti abbaa seeraa barbaachisaa, ogeeyyii barbaachisaa, nama waa'ee lafaa beeku biyyoo beeku barbaachisaa, waa'ee keemikaalota addaa qoratan keemistoota barbaachisaa. Kana hunda namoonni yoo walitti gurmaawanii gareedhaan sirri waan kanarratti hin dalagini bu'aan argitee waan kanarra argan haalaan xiqqaadha. Ammallee rakkinya argineerra akka Daani'el jedhu uummatarra akka miidhaa fidu akka uummatni naafa bal'aan dhalate argine. Garuu wanni kun sirri gadi bu'ame dhiibbaan duraan dalagamillee akka uummanni kun beenyaa kaffala. Ka amma asiin boodallee adoo yoo kaampaaniin kun itti fufee ta'eyyuu ka biraa dhufeefu wanti kun akka hin deebine mootummaan naannoo Oromiyaas ogeessa isaa wanni godhee caasaa isaa diriirsee itti gaafatamummaa jiru akka fudhatu. Wanti guddaan godhamu. Sani achi haala kanaan yoo dhaabee uggurameeyyuu yoo ogeessi argitee nama uummata Oromootii quuqamullee keessa jiraachuu qaba. Namoonni qaamni sadaffaallee keessa jiraachuu qaba. Waan kana ija nama hedduutiin karaa dhugaa qabeessa ta'een gabbu'anii sirriitti diriirsanii akka godhanu namoonni biyya alaa jiranus warri dhala namaatiif falmanus ta'ee qabeenya naannoo irratti rogeeyyiin nama hedduu jira. Namni qabeenya naannoo irraa waa'ee uumamaa irratti waa'ee mirga ilma dhala namaa irratti
hedduu jira nuti ammoo namni biyya alaa jirru tattaaffii kana goone dhiibbaa kana goone hanga wanti kun argite haga achi dhaqanii waan kan sirri qoratanutti isaanis akka qorannoo ida'amaatitti ilaalcha keessa haga galanutti haalaan barbaachisaadha jedha. Kabiraan immoo biyya keessattis wanni guddaan amma dalagamu. Wanni guddaan dalagamuu qabu amma reefu gaafiin badhaasaan kaasa tokko keessa Abiyyi yeroo kenninee bihoo waan jedhu. Maal jette Oromoo yoo mammaaksu galaanni gara barate yaa'aa jedhan. Uummanni kun waggaa 20 fi akkaataatti dalage qaba, akkaataa seera godhate qaba. Karuma sanitti deebi'a jecha. Yeroo waan duraan dalagaa ture akkuma sanitti dalagan argite wanni nu beekuu qabnu yeroo ammaa kana mootummaan federaalaa waa'ee lafaa, waa'ee liizii lafaa, waa'ee lafa namaa kennuu, waa'ee lafa investimentii kennuu kun tokkoffaa wanni jeequmsa biyya tanaa uumee dhiiga hagana ga'uudhaan galaasu waa'ee lafaati. Waa'ee lafaa tana qorannee irra deddeebinee haala asiin booda ittiin deemnu. Haga lafa kaayannutti waa'ee investimentii waa'een kun hundi dhaabbatee jira isa lallabee baasa. Har'a moo utaalee yeroo wanni kun har'a haaromsini waggaa 10 yeroo nama geeraruu taate. Nama tuffachuu taate. Kanaaf tarkaanfiin uummanni Oromoo hanga ammaa fudhate qabsoo inni qabsaa'e hundinuu humna isaa dhiiga isaa dhangalaasee qabsaa'e malee wanni tolaan dhugaadhaan uummanni kun amanu akka Daani'eel baanu yoo dhiigi dhangala'e malee yoo humnaan itti dhufan malee guyyaa tokko dhugaan teessan wanni kun dhugaa qabdeedhanii uummanni kun karaa dhugaatiin fudhate tokkollee hin jiru. Kanaafuu uummanni carraan inni yeroo kennuufi hin jiru. Wanta dogongoraan dalagamee miti wanti kun. Wanta beekittiin an dalaga. Kanaafuu karaa hundaan namoonni amma dhaabachuun kun injifannoodha ammallee dhartee dhaabbatee uggurame jennee akka duubatti hin deebine karaa jirtanuun nami ogummaa adda addaa qabda. Keessattuu ogummaa fayyaatiin argitee ogummaa fayyaa namaatiin, fayyaa horiitiin, fayyaa biyyeetiin, fayyaa biqilootaatiin hundi irra hirmaate garee ijaaree wanti kun akka sirri qoratamee dhiibbaa wanti kun geggeessu sirri beekamee beenyaa uummata irraa akka kaffalamu akkasiin boodas argitee wanti dalagamuu qabu karaa qixa sirrii ta'een akka dalagamu itti gaafatamummaa mootummaa Oromiyaa fudhatuu qabu akka mootummaa Oromiyaa fudhatu dhiibbaa godhuu qabu. Kan naannoo san jirus akka fudhatu qabu sirrii waan barachuu qabuu fi duraan akka wanni kun rakkoo taate beekamalee namni ammallee akkaataa ittiin deemu waan hin beekneef jecha nullee namni ala jirru ka biyya keessa jirru hundinuu akkaataa ittiin deemuu qabnu wal barsiisuuf wal gargaaruu fi keessattuu caasaa akka itti diriirsu nurratti dalaguu qabnaa jedha. Haganuma dhaabaa yeroo keenya walii golfatu wanni godhu. Warra keenya miidhaan keemikaalaa tokkoof lamaa muti. Keemikaala qilleensa keessa deema, bisaan keessa deema. Bisaan lafatti himan, lafti marra baachi. Marra ammoo horiin dheeda. Horiin aananiif dhadhaa qaba. Aananiif dhadhaa gujii calla'aa muti. Gabaa jiddu galeessaan deema. Uummati kamiyyuu itti fayyadamaa jecha. Sababni namni duudiin qabsaa'ii isaa malee dubbatii isaa malee jennuuf keessaa isiin takkattiin tana. Eenyulleen dhokatee eenyulleen riphee jalaa bahiisan danda'u. Waan gabaa jiddu galeessaa lafa gujii keessaa ka'ee deemaa keessaa buna faati oomish horii yookaan bu'aalee horii ka garaagaraa kun waliin jiran. Waan kana guutuun biyyaa wal qixxee ittiin fayyadamti. Gujii Haayilaandii irraa bisaan ka'an ka keemikaala kanaan badanii jiran kunini gara gammoojjii Gujii, gara gammoojjii Booranaa, achillee darree gara gammoojjiiwwan Sumaalee hin deema. Saayinaayidiin kiiloomeetira 350 bisaan keessa deemee hin baquu hin badu. Parsantiin isaa garuu hin xiqqaatti. Gara parsantii 20 fi 25 deebi'uu hin danda'a. Parsantiin 20 fi 25 xiqqaattiin sunini naafaa bal'aa nama godhiisaaf laamshessiisaaf kana godhiisarraa hin deebitu. Kanaaf namni duudii wal qixxee dubbatiisaa malee. Kanaaf namni duudiin uummata Gujii waliin ka'ee hiriirisaa malee. Daani'eel yaada dhumaa waan jettu jedhiitinii buufadhu. Kanaan dura ammoo waan takkattii jira. Seera baayoakkumuleeshiniitiin horii waan kana dursa keemikaalaaf saaxilame marra dheedee yookaan biyyee arraabee bisaa unee miidhame caalaa namni lammaffaa horii kana qalatee nyaate aanan isaa dhugee irra miidhama. Baay'inni wannaa nafa nama sanii keessatti argama. Kanumaafuu biyyi badiisa jirti jecha. Maal haa godhanuuti? Wanni godhamiis malee maali? Dhaamsa dhumaa qofa jedhiitinii buufadhu.
Gabaasee dhaamsa dhufaallee wanni an jedhu amma uggurreerra jedhanii namoonni hadhaayyuu hidhamaa jiran godina san keessatti. Hadhaa tanaa sababa haaromfamuu warqii warshaa Medrook laga dambii kana wal qabatee namni hadha hidhamaaru jira, namni hadha ajjeefamaaru jira. Kun dhaabatuu qaba. Namoonni immoo nama ajjeesan dhimma sanii wal qabsiisanii keessattuu Adoolarratti namni nama ajjeesan poolisoonni Oromiyaa nama ajjeesan seera dhiyaatuu qabanii. Akkasuma badii hiikammaa lafarra geette namooti irra deebi'u dubbattaneertanii nama dhiisi laftinuu gumaan lafaafuu kanfalamuu qabdi. Lafti sun deebitee gumaan lafa tanaayyuu kanfalamuu qabu naannoo sanaafuu. Kanama warra du'e, warra qaama miidhame, warra ajjeefame, warra naafate, warra ulfirraa yaa'e beenyaan kanfalamuufi qaba. Kabira ammallee wanni an jedhu akka dhaamsaalletti wanni an jedhu uummanni Medrook Allaamuddin lafa sanatti arguun barbaadu lammata. Argitee namni dhufuullee namni lammataallee jiraate isi abbootiin qabeenyaa Oromoo gurmooftee gurmaa waldaan ijaaramaan afaanuma mootummaati. Abbootumti qabeenyaa Oromoo gurmooftee kana fudhatte hoo qabeenya akka Oromooti. Isi Allaamuddin kana qofa Gujii maaltu isaan dhangaasise? Gujiin dhangiyani Allaamuddin kan. Nami qabeenya qabu isa qofa. Namichi hatticha waan inni achi qabeera. Arabii nama hate harka muramee baay'ee waa qabbee kaasanii inni wayyaanee waliin ta'ee warra qawwee qabu wajjin ta'ee uummata miidhaa ture. Waan Oromoo waan uummata Itoophiyaa immoo isa achi qabeera. Inni nu qabame badeera. Ayyaaninuu isa balleesseera. Inni asi garan galu. Mootummaan naannoo Oromiyaallee waan kana keessa harka galfatee akka of keessa harka galfatu abbootiin qabeenyaa Oromoollee dhimma kanarratti gurmaanii akka itti deeman isaanuu fudhachuu akka danda'an namni naannoof aantee qabu, namni aannoof oo'a qabu, namni uummataaf oo'a qabu, aantee qabu akka lafa tana fudhatu yoo boruullee ta'e Oromoollee ta'e abbootii qabeenyaa Oromoollee ta'e. Namni lafa tana duubaan jiru Allaamuddin duubaan namni jiru wayyaaneen sanyii Oromoo fixuu fi karaa lafa jalaatiin hojjetaalee turteerti. Kama Buzuhaanuu Anaasaa Maadirigichaa laal jedhe Mallas Zeenaawii. Na uummata bal'aa kana xiqqeessuun hin danda'amaa jedhe afaan isaatiin dubbatee ture. Kanaafuu Allaamuddin duuba wayyaanee jira. Allaamuddin barii wanniidha akka gwaantii harkaati. Keessa immoo wayyaanee jira. Kanaaf dubbiin tulleen itti ciniinanee hammaatanii. Kanaafuu qorannoolee saayintistooti Oromoon saayintistoota hedduu qabaa. Ogeeyyiin fayyaa hedduu qabaa. Waan kana qorannaa kana faranjootallee saayintistoota Oromoollee qaama walaba ta'een qoratamee uummata naannoo sanii bifa miidhuu hin dandeenyeen bifa naannoo sanis deebisee kunuunsuu danda'u. Deebisee dandamachiisuu danda'u uummata sallee deebisee dandamachiisuu kan danda'u misooma naannoo uummata san faayidaarraa argachiisuu malu taasifamuu qabaa. Nulleen hin hordofnaa aktiivistoottillee rogeeyyiin gaazexeessitooti hayyoonni Oromoo dhimmi kun dhimma isaanii godhatanii akka hordofan akka itti dhiisne hangamanumaan dhaamsa kee dabarfadhaa horii buli. Horii buli warra keenya turtiin waliin goota nuuf barte keessa nuyi galatoomaa ulfaadhaa sagantaa kanatti ta'anii Raabaadoriin ammoo hin dhufa waan ta'eefuyyuu qophii sagantaa kennaa ilaalchisee yaada qabdan kamiyyuu komii keessan gama keessaatiif gama laatiin nu dhaqqabsiisa hin dandeettanii gaazexeessitoota OMN'tiin teeknishaanota OMN'tiin akkasumas daayireektar OMN Jawaar Mahammad Gulaan waan ammaan tan Oromiyaa bakka garaagaraa keessatti deemisaa jira dubbatiisarraa duubatti hin deebina hirmaannaa keessaniif guddoo isin galateeffanna gaaddis Raabaadorii itti fufa keessummeessu Ambadaasaa Hayduu isin waliin turee jira abbaan Diimaa Swiidinii Daaniil Barriisoo Areerii Swiidinii akkasumas ammoo Alamuu Sokoraa Kanaadaarraa na waliin turanii horaa bulaa nagaa keessa. Horaa buli.